أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. درسي كenya كتاب قاعدة النورانية جمو درسي حروفا darsii 15ffaa barannee turree, achi keessatti leenjii goonee darsii haaraadhaan walitti deebineerra. Darsii haaraa kana keessatti maal barachuuf deemnaa, maal nuuf fide abbaan kitaabaa, walumaan laallaa jechuutti seenne, rabbiin irraa jaalatu. الدرس السادس عشر، الدرس السادس عشر، barnoonni 16ffaan jechu. تدريبات على الشدتين والسكون مع المد. تدريبات على الشدتين والسكون مع المد. تدريبات leenjii على الشدة shadda irratti، والسكون ammallee sukuuna wajjin، مع المد sukuunni sunuu maddii waliin kan jiru jechu. Leenjii sukuuna shadda maddii irratti godhuudha jechu. Akkasan تدريبات على الشدة والسكون مع المد jechuun leenjii shaddaa fi sukuunaa fi maddii irratti leenjii godhu. Akkas jechuun isaa yoo jarri kun wal bira dhufee akkamitti qaraanaa, akkamitti dubbifannaa jechuu barbaadeeti gabaabumatti. Akkasan. Mee itti seennee ilaalla. ضاد فتحة ألف مد لام شدة ضال لام فتحتين لن ضالا jennee jechuudha. ضالا maddiin asii kun maqaan isaa لازم كلمي مثقل. Akkasan. Maal jechuu akka ta'e bal'ina isaadha. Inshaallah kan barannu taha. Ammaaf maqama isaa qabadha. ضالا لازم كلمي مثقل harakaa jabutama jechuudha. يا موسى akka jechuu jechuudha. Yaa harakaa lama, muu harakaa lama, sa harakaa lama jechuudha. Akkas. دال فتحة ألف مد با شدة داب با فتحة با دابة تا كسرتين تن دابة دابة. Kunilleen akkuma san لازم كلمي مثقل shiddaa waliin dhufnaan jechuu akkas. حا فتحة ألف مد جيم شدة حاج جيم فتحة جا حاجة كاف فتحة ك حاجك حاجك jenne jechuudha. Harakaa jaajaa bunna jechuudha. لازم كلمي مثقل. حا فتحة ألف مد جيم شدة حاج جيم ضمة واو سكون جو حاجو كاف فتحة ك حاجوك حاجوك juu bakka jennu maddii xabee jira jechuudha. Waawii waawii maddiitti wanni beeknuun dammaan dura harakaa lama asitti bunna, asitti immoo harakaa jaha bunna jechuudha. لام فتحة لا ضاد فتحة ألف مد لام شدة ضال لام ضمة واو سكون لو لضالوا نون فتحة نا لضالون لضالون jenne jechuudha. واو فتحة و لام فتحة ضاد شدة لض ولض ضاد فتحة ألف مد لام شدة ضال ولا الضال لام كسرة يا سكون لي ولا الضالي نون فتحة نا ولا الضالين ولا الضالين harakaa jaha jechuu akkas. Kun asitti laamin laamii shamsiyyaa, kunis hamzaa waslii akkas jechuu. Kun ikfaata maaliif shaddad dura jira waan ta'eef. همزة فتحة تا ضمات أتو. Haa fatha alif maddi jiim shadda haaj jiim damma waaw maddi nuun shadda juun. Asi kala bakka itti xiyyeeffamuu qabu jechuudha. Jiim damma waaw maddi nuun shadda juun jenne jechuudha. Haa fatha alif maddi haa jechuun dandeenya jechuudha. Maaliif shadda dura jira. Sirri bakka tana itti xiyyeeffatuu qabna jechuudha. Bakki tun hedduu nama dhibdi waan ta'eef sirri itti xiyyeeffadha. Irra deebinee affaaqqannaa. Hamzaa fathaa taa dammaa waaw suq taa dammaatu atu haa fathaa alif maddi jiim shadda haaj. Maddii lamman wal bira dhufe jechuudha. Shaddaan hin lama, maddiin hin lama. Jiim dammaa waaw maddi nuun shadda juun jenne jechuudha. Atuhaajjuu nuun kasraa yaa sukuunni atuhaajjuunni nuuniin gunnaa qabdi gaa akkasan atuhaajjuunni jenne jechuudha. Ewa. Waaw fathaa waa laam fathaa alif sukuun laa ولا تا فتحة تا ولا تا حا فتحة ألف مد ضاد شد حاد ولا تحاض ضاد ضمة واو سكون ضو ولا تحاضوا نون فتحانة ولا تحاضون ولا تحاضون واو فتحة صاد واو فتحة صاد شد وص واو فتحة صاد شد وص صاد فتحة ألف مد فا شد صاف والصاف فا فتحة ألف صغيرة فا والصاف فا تا كسراتي والصافات والصافات جنيجو جيم فتحة ألف مد جاء همزة فتحة جاء. asitti immoo kun maddiin isaa maddii muttasil maaliifiini hamza taasisu jiru waan ta'eef akkasan shiddaa waliin hin dhufne. Hamza fathaa jaa'a taa kasra saad shadda tis jaa'a tis صاد فتحة ألف مد خا شد صاخ جاءت الصاخ خا فتحة خا جاءت الصاخة تا ضمات جاءت الصاخة. asitti kuni maddii laazimun qalamiyyuu musaqqal asitti immoo maddii muttasil harakaa shan jechuu kun harakaa jaha garaagarummaan isaanii kun hamzaa wajjin dhufu kun shiddaa waliin dhufu akkas. فا فتحة فا همزة كسراء فائي ذال فتحة ألف سكون ذا فإذا tun immoo hin qaramtu jechuudha. Maaliifini kan hamzaati jira yeroo baay'ee hoggaa akkanatti barreeffamte kan hamzaati hin qaramtu jenna. ذال فتحة ألف سكون ذا فإذا جيم فتحة ألف مد جاء فإذا جاء همزة فتحة فإذا جاء تا كسرة طا شدة تط فإذا جاء تط طا فتحة ألف مد ميم شد طام فإذا جاءت الطام ميم فتحة ما فإذا جاءت الطامة تا ضم لام سكون تل فإذا جاءت الطامة كاف ضم با سكون كوب فإذا جاءت الطامة الكوب را فتحة ألف صغيرة را فإذا جاءت الطامة الكبرى akkas jechuudha. Kana fakkaata. فإذا جاءت الطامة الكبرى miimiin gunnaa qabdi jechuudha. Akkas. Kun asitti maddii muttasil, kun asitti maddii muttasil akkas. Kun aliifa sagiira jira malee. Laazimun qalamiyyun musaqqal. Aliifni sagiiraan bakka aliifa guddaa bu'a jenna. Jechaan walitti waamna. الدرس السادس عشر برنون كل جافان تدريبات على الشدة والسكون مع المد. لينجي شدة في سكون في سكون سنو مدي ولين كان جرو يوكان مدي ولين يجور أكسن وانا ربرنه ضالا ضالا yoo jechaan waamne jechuudha. Boollaa aliifa irratti dhaabne jechuudha. Boollaa daabbatin daabbatin daabbah jenne jechuudha. Daabbah jaa asitti jechuudha. Haajjaka jenne jechuudha. Haajjaka jechaan yoo waamnu akkas. Haajjak jenne jechuudha. Yoo sukuunaan dhaabnu kaafis sukuuna taati. Haajjak haajjuuka haajjuuk haajjuuk jenne jechuudha. Ladaalluuna ladaalluun waladaalliina waladaalliin atuhaajjuunii atuhaajjuunii atuhaajjuun yoo sukuunaan dhaabnu jechuudha. ولا تحاضون ولا تحاضون والصافات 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 جاءت الصاخة جاءت الصاخة جاءت الصاخة جاءت الصاخة فإذا جاءت الطامة الكبرى فإذا جاءت الطامة الكبرى فإذا جاءت الطامة الكبر أكس التدامنا. هذا وبالله التوفيق والله أعلم بالصواب. دوغنغورا جروف إفما درسين كنا جفان كنا فكاتا أنغ درسي آكراتي والتديمنوتي نجا ربي كيسن وجرادا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سننجن.